Gaafin akkana jette. Carraa Itoophiyaa bulchuu osoo argatte dura maal dalaita? Dinkii qaqqabsiisa. Diinkee gadhaabte. Akka inni bakka yoo ol ga'uuf. Eegas yoo. Eegasin haadholee lafa varaandarra bu'an manatti ol galcha. Okay, rakkattoota mana dhabanii ala galan gara manaa ol galchita. Eegas yoo. Tartiibumaan akkasitti itti fufa. Maashaallah. Tartiibumaan akkasitti itti deemtaa jechuudha. Okay. Maashaallah. Rabbii carraa kana si haa. Amiin. Waan bareedaa hawwuu jirta. Maashaallah. Ayyee muslim gaafiin tarma gaafatamte sanii mi'atoo carraa Itoophiyaa bulchuu osoo argatte waan isaan addaa kaslaa waan sanni hojjetuu qaba jettee fedhii qabdu maali? Masgiida heddummeessuu. Akka? Quraana bitee miskiina firuu. Bakka quraanni hin jirre jechuudha. Ayyee. Miskiina gargaaru. Miskiina gargaaru. Maashaallah. Ammasoo? Yataamaa gargaaru. Yataamaa gargaaru. Maashaallah. Eegaan daawwattoota kabajamtoota falaatuuf warri hangammaa teessanii kaan ciisaa, kaan taa'aa, kaan makiinaa oofaa, kaan hojii mana madaamii keessa dalagaa nu ilaalaa jirtan hundi keessanuu galatooma ulfaadhaa isin jechaa yaadni ijoolleen asii kaasattu carraa biyya bulchuu osoo argattan jennaan kaan diinkii wal qabu rakkattoota alaa galchuu jaanii yaada bareedaa qabanii carraa san rabbi isaanii haa kennu isin jechaa gaman maaloo sabskiraayib laayik sheer gochaa hanga dhumatti nu faana bu'aan dhaamsa keenya.